Mobaayila tokko irratti aappii lama yookiin lamaa ol fayyadamuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf feesbuuka mobaayila tokko irra lama fayyadamuun akkasumas miiseenjara mobaayila tokko irra lama fayyadamuun ni danda'ama. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkamii nagaa keessanii fayyaa keessanii hordoftoota Ashim tuubee Oroo hadda barumsa baay'ee tokko namatti tolu isiniif qabadhee dhufee jiraanni jaalatan jee abdii qaba. Mobaayila tokko irratti haala kamiin aappii lama yookiin lama ol fayyadamuu dandeenya? Fakkeenyaaf mobaayila takka irratti yookaan fakkeenyaaf feesbuukii lama akkasumas miiseenjara, telegiraama, vaayibara, tiktookii haala kamiin akka aappii lama fayyadamuu dandeettan jechuudha. Mala salphaan isinitti agarsiisa jechuudha. Barumsa waa'ee mobaayilaa kana baay'ee kana barsiisaa jiru. Fakkeenyaaf waa'ee biyyaa kana irratti waan akka siyaasaa turre. Kanaafiyyuu ammaaf gara barumsa keenyaa deebinee jirra jechuudha. Mala salphaadhaan daqiiqaa tokko keessatti yookiin daqiiqaa tokko yoo osoo hin guutin aappii tokko malee sitingii keessaan sirreeffachuu dandeettan jechuudha. Aappii lama yookiin lama ol fayyadamuu dandeettan jechuudha mobaayila tokko irratti jechuudha. Haala kanaan akkami akka fayyadamtan hunda isinitti agarsiisa jechuudha. Akkasumas fakkeenyaaf feesbuuka ta'ee, iimoo ta'ee aappii kamiyyuu jechuudha. Lama yookiin lama ol godhachuu dandeettan jechuudha. Akkaawuntii garagaraatiin feesbuukii illee maqaa garagaraatiin fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Kanaafiyyuu isa kana haala kamiin akka fayyadamtanii fi mala salphaan sitingii keessaan akka itti sirreeffatan aappii yookiin daataa hin barbaachisu. Kanaafiyyuu maamila keenya ta'uu yoo barbaadda warroonni maamila keenya hin taane YouTube keessa seenuudhaan akkanatti iddoo sarchii kanarratti haala kanaan Ashim tuubee Oroo jettaniitiin yoo itti barreessanii jettan haala kanaan Ashim tuubee chaanaalli Ashim tuubee Oroo isinii ba'a jechuudha. Haala kanaan barreeffama diimaa kana subscribe gochuudhaan akkasumas kuno haala kanaan jechuudha mallattoo bilbilaa yookiin notificationii isa kana ol yoo gootan barumsi keenya hundinuu isin bira gahaa jechuudha. Haala kanaan maamila keenya taatanii ammaaf gara barumsa keenyaa seenaa nu hordofaa isiniin jedha. Gara barumsaatti seenaa waan baay'ee tokko nama ajaa'ibsiisuu fi mala salphaan fayyadamuu dandeessa. Guyyaa har'aa fakkeenyaaf aappii mobaayila tokko irratti akkamitti fakkeenyaaf aappii lama fayyadamuu dandeenya lama yookiin lama ol. Fakkeenyaaf miiseenjarri tokko ture lama akkami godhannaa mobaayila tokko irratti akkasumas feesbuuka, vaayibara illee aappii kamiyyuu waatsaappii, iimoo, tiktookii aappii kamii hunda isaayyuu jechuudha. Akkamitti lama godhuu goonee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Wanta akka daataa illee isin barbaachisu mala salphaadhaan seentanii sitingii keessaan lama godhachuu dandeettan jechuudha. Fakkeenyaaf asiin sitingii gubbaa irraa haala kanaan akkana gad harkistan jechuudha. Dhuftanii aspara kuno sitingii bakka tan argartanii mixiyyaa kan hordofaa deemtan isarra kilik gootan jechuudha. Haala kanaan akkana yoo isin bahe jechuudha. Kuno aspara jechuudha. Advanced future kan jedhu kana jechuudha. Advanced futures kan kana isarra kilik gootan jechuudha. Haala kanaan galooftanii gaduma deemtan jechuudha. Aspara jechuudha. Dual messenger kan kana jechuudha. Isa kanarra kilik gootan jechuudha. Haala kanaan kuno aappiin isin mobaayila irraa qabdan kamiyyuu jechuudha. Akkana isinii dhufaa jechuudha. Isa kana fakkeenyaaf feesbuukii, vaayibarii, miiseenjarii aappii biraallee kan mobaayila irraa qabdan hundi aspara isinii tarraa jechuudha. Mee fakkeenyaaf feesbuukii haa ilaallu jechuudha. Fakkeenyaaf aspara dhuftanii lama godhuu barbaadan on gootan jechuudha. Isa kana jechuudha kuno haala kanaan on ta'ee jira jechuudha. Feesbuukiin jechuudha kuno argitanii inni kun bulee ta'ee jira jechuudha. Haala kanaan kan biraa soo barbaadan kuno waatsaappii loo barbaadan isuma fofoo kan argitanii haala kanaan on gootanii yoo jetta install gootanii jechuudha. Kuno fakkeenyaaf ammas vaayibara biraadhaan haala kanaan xuxxanii kaatanii maal gootanii installii kana isin himuu dagadhe install gootanii jechuudha. Kuno aspara jechuudha. Asirra kilik gootanii jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Kuno install ta'ee jira jechuudha. Mee fakkeenyaaf mobaayila keessa seeneetiin waliin haa ilaallu jechuudha. Mee haala kamiin duraan tokko ture amma hoo meeqaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha amma mee waliin haa ilaallu jechuudha. Haala kanaan kuno duraan miiseenjariin tokko ture jechuudha. Amma dammoo lama naaf ta'ee jira kuno argitanii inni lammaffaan koppii ta'ee ka dhufe jechuudha. Kuno kalarii diimaa ofirraa qabaa jechuudha. Akkasumas feesbuukiinis kuno argitanii isa diimaa kan ofirraa qabaa lama naaf ta'ee jira. Akkasumas vaayibariinis jechuudha. Waatsaappilleen aappiin kamiyyuu lama haala kanaan godhachuu dandeettan jechuudha. Mala salphaadhaan
Isa kana amma asirratti deebisnee haala kamiin asirraa balleessuu dandeenya kan jedhu gaafiin keessan ammas fakkeenyaa fi ammas dhuftanii maal gootanii siitingii keessa seentanii jechuudha. Isa kana balleessuu barbaadan dhuftanii as bira ni tuqxanii akkuma duraanii sanitti jechuudha. Haala kanaan advanced features kanaan dhuftanii isarra kilik gootan jechuudha. Ergasii ammas dhuftanii jechuudha. Kun as bira kilik gootan jechuudha. Dual messenger kadhu kana irratti isarra ni tuqxanii jechuudha. Isa kana maal gootanii ammas isa kana off gootan asuma bira argitanii maal gootanii disable kadhu kana argitanii kun isa kana irratti okay gootanii jechuudha. Hunda isaayyuu jechuudha. Haala kanaan kun argitanii messenger mee Facebook balleessini ammas messenger haala kanaan kun uninstall gootan jechuudha. Way disable way uninstall isin gaafataa jechuudha. Haala kanaan kun argitanii Viber jechuudha. Hunda isaa balleessee isinitti agarsiisu mee. Kun hunda isaa haala kanaan balleessee isinitti agarsiisuu danda'a jechuudha. Haala kanaan mee amma mobaayila keenya bira dhannaa jechuudha. Haala kanaan of duuba deebinee jechuudha. Mee haala kanaan of duuba deebinu kun argitanii duraan fakkeenyaaf messenger isin lama ture Facebookin illee haala kanaan irraa balleessanii irrattis deeffatuu ni dandeettanii mala salphaan aappii tokko illee isin barbaachisu jechuudha. Mala salphaan daataa maal isin barbaachisu setting keessan haala kanaan sirreeffachuu dandeettan jechuudha. Kanaafiyyuu gaafii yoo qabaattan gaafii nu gaafadhaa jechuudha. Waan gaafattan kamiyyuu isiniif deebinaa jechuudha. Warroonni maamila keenya hin taane maamila keenya ta'uu yoo barbaaddan subscribe godhaatii mallattoo notification all godhaatii viidiyoon nu isinii gadhiisnu hundi isin bira gahaa jechuudha. Barumsi keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaata jechuudha. Akkuma waliin ilaalle kana mobaayila tokko irratti jechuun aappii lama fayyadamu jechuudha. Mala salphaan jechuudha. Sekondii keessatti yookiin daqiiqaa tokko keessatti jijjiirachuu dandeessan jechuudha. Kanaafiyyuu mala haaraadha jechuudha. Kanaafiyyuu akkasumas yoo isinii galee waan isinii galee yoo xiraate koomentii jalatti yaada nuuf kennaa. Akkasumas subscribe share like godhaa nama biraan nuuf gahaa isiniin jenna. Kanaafiyyuu ofumaa wal haa guddisnu jechuudha. Akkasuma Oromootiin Rabbiin tokkummaa nuuf haa kennu. Warroota hidhaman Rabbiin hidhaa nuuf haa baasu. Akkasumas warroota dhibamanis Rabbiin nu haa fayyisu isiniin jedha. Kanaafiyyuu Oromootiin Rabbiin tokkummaa jaalala beekumsa nuuf haa kennu. Kanaafiyyuu Rabbiin bilisummaa akka nuu kennu yeroo kamiyyuu ni kadhanna jechuudha. Haala kanaan waliigalteedha wanni guddaan. Akkasumas afaan tokko ta'a yeroo kamiyyuu eessatti yoo ta'u afaan tokko taane nu waliigalle eenyullee nu miidhuu hin danda'u. Kanaafiyyuu Rabbiin tokkummaa isin haa kennu jechuudha. Rabbiin tokkummaa nu haa kennu, bilisummaa nuuf haa kennu jechuudha. Akkasuma yeroo itti aanu dammoo viidiyoo kamiyyuu argachuu dandeettan jechuudha. Viidiyoo ajaa'ibaa qabadhee isiniif dhufaa kan baay'ee tokko namatti tolu. Ammaaf nagaara naaf tura isin jedha.